Nama lamaatu shiftaa wahiiti itti dhufee tokko rasaasan biraa dhawan. Dhageeffadhu qajeellotti. Tokko rasaasan dhawanii kufe. Kalamaanii kan dhawamin kunilleen wajji kufe. Namni dirmatee dhufee dirmatanii dhufanii gama gamaa namticha dhawame kana arganii as qabanii hoggachi qaban du'e kun. Kalamaanii ka odoon dhawamin kufe kana hoggaa as garagalchanii achi garagalchan humaa takka ni hin dhawamne kun waa takka madaan qabu hin dhawamnellee. Aboo ati fayya qabdaa ka'ii jedhaniin. A'aa allakkii du'ee jedhe namtichi. Ee miskiina walla. Amma sii galaa. Aboo ati fayya qabdaa ka'i. A'aa an du'ee lakki. Maal jechuun namtichuma isa biraa dhawamee du'e san inninis ma'ana guyya keessan du'e jechuudha. Keessan du'e. Dhiira taatanis dubartii taatanis warra keessan du'e firraa eegaa. Hin du'inaa keessan. Inshaallah ilmaan keessan kuni ilmaan biyyaaf tahu biyya keessa jirtan saniif tahu du'aata tahu rabbiin ilmaan keenya san keessaa godha. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا warra karaa keenya keessa tattaaffii godhe warra karaa keenya keessa tattaaffii godhe diin keenya irratti tattaaffii godhe diin keenya irratti ifaaje diiniif ifaaje lanahdiyannahum subulanaa karaa keenya irra isaan keenya karaa ana bira fidu na bira isaan fidurra isaan kaaya karaa sirrirran isaan kaaya karaa qajeellorran isaan kaaya karaa milkirran kaaya ni milkeessa duniyaa fi akhiratti baay'ilama rabbiiti kun wa inna allaha la ma'al muhsiniin Akkana jee Rabbiin baay'ilama seene. Kuni baay'ilama Rabbiiti. Nuti bar hoggaa sossoonu humna teenyanii mi dandeeytii Rabbii keenyatiin sossoona. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah jenneeti ka sossoonu. Humna takka hin qabnu, dandeeytii takka hin qabnu, tooftaa tokko hin qabnu gargaarsa Rabbii keenyatiin malee jenneeti duuba. Irkoon keenya Rabbi duuba. Rabbi irratti irkanneeti, Rabbi qabanneeti ka sossoonu. Humna teenya qabanneetii mi? Ufirratti irkanneetii mi? Rabbi irratti irkanne. Beekumsa keenya irratti hin irkanne, beekumsa Rabbi irratti irkanne. Qabeenya keenya irratti hin irkanne, qabeenya Rabbii keenya irratti irkanne. Dandeettii teenya irratti hin irkanne, dandeettii Rabbi irratti irkanne. Wanni nuti deemnuun kun waan Rabbiiti, teenyaa miti. Abba qabdi wanni kun, abbaa isii gargaaruu qabdi. Abbaa wajji isii duuba jiru ka gargaaruu qabdi. Amaanaa tanaan deemu jira. Ta Rabbii keenya inna aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ربين كي أمانة ربي سنين دي ماجر Gabrichi kiyya taakkuu takka yoo na dhiyaate ani dhundhuma tokkon itti dhiyaadha jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yoo inni dhundhuma tokko na dhiyaate hanga harka lamaan diriirsan kana hangana takka itti dhiyaadha jedhe. Yoo deemaa gama kiyya dhufe ani afaanin fiiga jedhe. Inni deemaa gama kiyya as deema ani afaanin fiiga jedhe. Amma sii galee Gabrichi kiyya hoggaa sunnaa jabeessee jabaate ijan tayaaf ija inni ittiin argu, gurran tayaaf gurra inni ittiin dhagahu, arraba inni ittiin dubbatu, harka inni itti wahiin qabu, miila inni deemuun tahaaf jedhe bar Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Gargaarsa kanaatu nu wajji jira. Qalbiin cabsinaa walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna. Qalbiin caphinaa hin gaddinaa hin rifatinaa isintu irraa olii jedhu. Sa yaa Rabbii keenya akkuma keessa jirru kana ammoo akkuma ijaan laallee duniyaa irratti hoggachi laalle agarru haala islaama mudate haala islaama mudate kana kalaallee duniyaa irraa agarru kana akkuma kanaan injifanna ee walaa tahinuu walaa tahzanuu laal hin laafinaa hin dadhabinaa hin gaddinaa Harka hin kenninaa antumul a'lowna isintu irra caala isintu injifata. Injifatiinsi raaree qabsoo qofaami. Injifatiinsa bal'aa jira. Diinin injifatta. Liyudhirahu ala diini kullihi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diin kana diin hundaa ol godhe. Injifatiinsa akhlaaqa. Injifatiinsa ibaadaa, injifatiinsa iimaanaa, injifatiinsa ikonomii, injifatiinsa dirree lolaa, injifatiinsa siyaasaa, injifatiinsa tuulaa beeki. Waantumul a'lawna jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Haala guddaa qabdan, akhlaaqa guddaa qabdan, naamusa guddaa qabdan. Nam tokko isinii dorgomuu hin danda'u. Hawaasummaa qabdan, nam tokko isinii dorgomuu hin danda'u. Oollummaa qabdan, nam tokko isinii dorgomuu hin danda'u. Maatummaa qabdan, nam tokko isinii dorgomuu hin danda'u. Jaarsaa jaartummaa qabdan, nam tokko kana keessatti isinitti hin dorgomu. Akkaataa jiruu fi jireenyaa qabdan, nam tokko isinitti hin dorgomu. Hin qabu. Antumul a'lawna. Qalbiin cabinaa, jabaadhaa, jabaadhaa, tattaaffii godhaa, tattaaffii godhaa. Abdiin kutatinaa. Rahmata Rabbii kajeelaa. Inna maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Wayad'uunanaa ragaban wa rahabaa. Gabrootan san akkana jee yaame. Sodaataa kajeelaa Rabbii ufii warra kadhatu. Garaa muratina, innahu laa yay'asu min rawhillaah. Rahmata Rabbi irraa garaa muratu warra kaafiraa yoo taate malee. Walaa tay'asu. Garaa muratina, abdiin kutatina, jabaadha, ka gaariitti tattaaffii godha. Akka gaarii tattaaffii godha. Akka gaariitti diinirra wal gargaara. Akka gaariitti tattaaffii godha. Akka gaarii wal bira dhaabbadha. Toltuu walii yaada. Wal gargaara. Wal hin fashalsina. Wal harkaan diigina. Wal duran dhaabbatina. Wal hin fashalsina. Wal gargaara, taayiba wal baasa. Namni haalli tokko tokko isaan liqimfamanillee yoo jiraate, haala hawaasni waliin jiru kana keessatti wanni siin liqimfamin yoo jiraatte, teerraa qabadhu dhiisi. Warri Rabbi isaanii mijjeesse haa tattaaffii godhu. Ati teetumarraa qabadhu. Hin hamatin, hin komatin, hin abaarin, hin jibbin, hin balaaleffatin, teerraa qabadhu. Akka Rabbii keetirrallee najaa baatu, akka Rabbi jalallee najaa baatu. Hantuuta baarreerra deeman deemu baarreef dhabanii jedhan. Saree abbaa jala deemtuuf dhabanii jetti Oromoon dur. Sareen hedduu hawaasni keenya kan muslimaa kun hedduu saree hagas hunda laaluu beeki. Saree akkuma tokkotti laalaa beeki, kabajaa ulfina akkasii sareef hin kennu. Ammoo akkasuma wajjin saruma ittiin amanne tana, saruma hin jaalanne tana, abbaa isiin jala deemtu sanii jecha saree san dhiisan. Abba saree maqmaa isaa beeki, saree abbaa jala deemtuuf dhabanii jedhan. Hantuuta baarree irra deemu baarreef dhaban jedhan. Hantuuta kana silaa dhawu, yoo hantuuta kanan dhawa jette, baarree sanii capa. Izan baarree san baraaruudhaaf hantuuta dhiisuu qabda. Ee miskiina wallaahi. Warri naannoo masgiidaa jiru kun, warri quraana naanneessu kun, warri salaata naanneessu kun, warri hijaaba naanneessu kun, warri kunii wanni isaan naanneessuu jiran waan Rabbiiti. Ati wayta kana dura dhaabbattu Rabbi dura dhaabbataa jirta malee jara kanaami. Hantuuta baarree irra deemu baarreef dhaban akka jaansan. Rabbumaa jecha dhabii dhiisi. Yoo siin liqimfamin guyyaa tokko siif liqimfamti, hin tuqinii, harka kan kee irraa deeffadhu. Yaa nama aqlii qabdu, yaa nama beekumsa qabdu, aqlii waan Rabbi irratti hin laallatan. Aqlii waan Rabbi irratti himi, ka aqlii baasan, ka aqlii sii kenne Allah. Beekumsa kee asiin deebitee waan Rabbiitiin balleessuu irratti miti beekumsa kati dalagatan. Horii kee waan Rabbi rizqii sii kenne waan Rabbiitiin balleessuu irratti miti ka rizqii san oolchan. Ni'maa Rabbi sii kenne galatoonfatu jechuun waan Rabbiin jaalatuun gargaaruudha malee waan Rabbiitiin gufachiisuudhaami. Arraba keenya waan hawaasa diigurraa arraba keenya haa eeynu. Ani isinumaaf dhaamaa beeke ani. Ani waan beekuu hedduu beekaa beeke. Ani waan hedduu beekuu jira duuba. Arraba keenya waan hawaasa diigurraa haa eeynu. Jecha keenya, gocha keenya hawaasarraa haa eeggannu. Waan hawaasa hamilee tuqu, waan hawaasa qalbii cabsu, waan hawaasa booreessu, qalbii walitti booreessu, duydaa garaa nama godhu, adda nama fageessu, hawaasa gidduutti hin dalaginaa. Aqlii qabna jettanii hin dalaginaa waan akkanaa. Dhagayamiinsa qabna jettanii waan akkanaa hin dalaginaa. Rabbiin guyyaa tokko akka hin dhagayamne si godhaatu. Qabeenyaan qaba jettee waan akkanaa hin dalagin guyyaa tokko Rabbiin akka hin qabne si godhaatu. Humnaan qaba jettee akkas hin godhin Rabbiin guyyaa tokko humna si dhoorkatu. Tooftaan beekan jiin guyyaa tokko Rabbi tooftaa si harkaa fuudhatu. Taa'i sii wayya ani siif himaa taa'i duuba. Ni beeyta guyyaa tokko kaati aqlillee waan tokko hin qabne beekumsallee hin qabne qabeenyallee hin qabne nama tokko ka waan tokkotti hin lakkaawamne turte atillee ni beeyta. Haa ta'u amna hedduu ceetee laga hedduu keessa babaatee haa ta'u Rabbiin har'a nama tokko ka namni itti haajamu yoo namni isa dhaggeeffatu yoo namni isa jala gurra kennuuf taate jechuudha. Har'a waan san deebitee waan Rabbiitiin diidaa duuba. Miskiina wallah. Masgiidatti hin duultaa duuba. Masgiidan gufachiifta. Qur'aana duraan dhaabbatta. Qur'aanan balleessita. Waan Rabbi sii kenne. Ni'maa san jirjirta. Alam tara ila alladhiina baddaluu ni'matallaahi kufran wa ahalluu qawmahum daara albawaar. Hin agarree tuuta san jee. Warra godhii Rabbi isaanii godhe kufritti jirjiire. Ni'maa Rabbi kenneef kufritti jirjiire. Shukrii dhiisee jechuu beek. Kufrii millaa si baaftu qofallee mi beek. Galata wallaale. Nama Rabbii tola isatti oole. Ka galata wallaale. Ufillee kasaaree ummata ufillee kasaare. Ufillee kasaaree ummata ufillee kasaare. Waan Rabbi irraa ufaa eenu. Ittilleen hanjaminallee. Ittilleen hanjaminaadha. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة زين للذين كفروا الحياة الدنيا ورا إن أمنين ورا كفر جرو دنيا تبري فميف ربي سبحانه وتعالى وان بربادا هند أرقتا ويسخرون من الذين آمنوا ورا أمنتي أشوفا ورا أمنتي هنجمان ورا أمنتي قوسا akkas jee Rabbiin ni beeke. Walladhiina ittaqow warri Rabbi sodaatee ciniinnate isaantu irraa oli guyyaa qiyaamaadhaa jee duuba. Isaantu injifatoodha isaantu irraa oli duuba. Waan Rabbiitiin qoosuun hin ta'u, waan Rabbiitiin taphatuun hin ta'u, waan Rabbiitiin hanjamuun hin ta'u. Raaree biroo bal'oo qabna. Achuma keessa bal'oo san keessa haa gulufnu. Gama waan Rabbii akka hin dhufne. Akka hin taphanne, akka hama hin godhanne, akka waan haasawaan bareechinu akka hin godhanne. Gaarii mitii beeki. Ani isinumaaf dinniinatu. Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa ta'taziruu qad kafartum ba'da iimaanikum. Tuuta takkaa ture gaaf tokko duula tokkorraa Nabi Muhammad gala deema sallallahu alaihi wasallam. Duula tokkorraa gala deema. Tuutti warri isaanii wajji duulu kuni waa ummata wal fakkaataadhaa miti. Asum waluma keessa jira ummanni kun. Tuuta amantii gubbaan mul'iftee garaa keessa kufriin isaanii jirtuutu as keessa jira. Sababaa injifatiinsa islaamni injifate kana laalanii silaa wanni goonu hin jirtu fakkaannee haa bulluu jedhanii tuuta fakkaattee bultuutu ummata islaamaa kana keessa ture. Fakkaatee bulaa jedhaniin. Warri fakkaatee bulaan kun carraa argate hundatti fayyadatee islaama gama keessatii dhawantu. Keessarraa dhawan jechuun alaami keessarraatu. Hedduu aduwwii hamtuu turtetu. Keessarraa bifa ololaatiin bifa adda addaatiin keessarraa dhawan. Guyyaa kana odoo karaa deeman maal jedhan? Aboo tuuta teenya taa maa ra'eynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa'i. Tuuta teenya tana warri waan waaqa qaraate tana. Ee miskiin. Imoo balaa takka na seene dhiifama. Akka waan guyyaa har'aa kana dubbatamuu fakkaata. Mee waan kana dhaggeeffadhu. Maa ra'eynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa. Tuuta teenya tana taa waa qaqqaraate tana. Miskiina wallah. Isa maal jetta obboleessa? Warra waa qaqqaraatee tana warra qaaluu je qaallu qaaluu je tuuta warra qaaluu je kana tuuta waa qaqqaraate tana. Takkaa tuuta akkanaan garree tuuta akkana sodaattuudha tuuta akkana luynaa. Hoggaa dhiirti wal qunnamte tuura tuuta akkana luynaa. Tuuta ammas akkana garaa hammaattu maal jedhaniini qoonqoo hammaattu beela hammaattu. Nyaata fi garaa malee wanni takka isaan hin yaachifne. Mee dubbii tana qajeeloo dhaggeeffadhu ati. Akkana jedhanii bar eenyu baanan sahaabuma kana baananii beeka. Mee sahaabaan guyyaa kam luyna ta'ee beeka. Sahaabuma luyna ja'an takka dhageessee ati. Mee taariikuma abbaan fedhe katabe. Ummata kana luyna ummanni kun je'ee nama katabe takkaa gartee ati isin numa qaraata taariika ni beeyta maal cubbuun maal sii gooti. Luyna nama jeen takkaa dhageessee tokko lammada jarri kuni nyaata hammaata nyaata guddata nama jee waan waan nyaatanuun qabu jarri sun. Timira firii takka nyaataati karaa rabbi keessa duulan timira nama 300 duula ergeen nabi timira qanqalloo takka kenneef madaabaraa tokko. Duuba mee akkamuma gootan je'ee ogga gaafate namni firii takka takka nuu kennaa jee duulchisaan keenya. Saboo firiin takka maal isinii gooti jennaan alanfanneetuma bishaan irra dhuyna jedhan. Yoom sahaaban takka yoom quufeewuu takka qoonqoo hammaate. Gadaan namni beela qoonqoo hammaatu nyaata fardeessu yoo jiraate gadaanaa fi ati amma jirru kanatu. Hawanni takka nama yaachifne nyaata malee. Laakiin namni nama arrabsu waan san ati qabaattee fi miti. Si xiqqeessumaa fi si arrabsuuf siin ja'a malee waan san ati qabaattetii miti. Ummata akkana luynaa, ummata akkana garaa han bal'atu. Takkaa rabbi nuun garsiifnee jedhan. Namni tokko jalaa dhaga'ee jecha akkanaa kanaa je'amee tana nabi bira geesse dubbiin tun sallallahu alaihi wasallam. Nabi jara kana yaamee hayyee jennaan lakki nuti bar yaa ergamaa rabbi waa hamtuuf hin jenne karumatti karaan nu dheerate numa haasoyne haasawum arrabumaan nuun kute karaa gabaabsanna jenneetuma haasoyne taphaaf jenne malee dhugaaf hin jenne innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab jechi kun jecha dhugaatiimi taphumatti dubbiin gaa nu harkaa baate ja'an. Maal jee aayaanni quraanaa? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun waan itti taphattan dhabdaniit waan itti hanjamtan itti qoostan ta biroo dhabdaniit rabbii fi rasuulaa fi aayaata rabbitti aayaata qur'aanatti qoostanii je maal waan biroo ni dhabdanii waan itti qoostan je'eenii bar dhiisa afirraa laa ta'taziru humaa uzriin himatinaa dhiisa sababaan sababaa barba sababaan tarrisiisinaa qad kafartum ba'da iimaanikum kafartan kufriin teessan dirree baate ta duraan dhoysitan sun isin harkaa mul'atti waan garaa keessa jiru arrabni hataa jedhan Waan garaa keessa jiru arrabni hatee ol baasa. Wanni dhoyfattaa turtan isin harkaa baate uzrii himatuun baddina kufriin teessan isin harkaa baate wanni garaa dhoyfattan isin harkaa mul'atte jedhe. Namni kijibaan hokkolu irraanfatee lafa jata jedhan. Namni kijibaan hokkolu irraanfatee dhaabbata le'annoo fayya qaba. Amma galee dagatee lafa dhaabbata jedha. Yoo isin irraa nurraa gaffuutee jaalanne waan rabbii jaalannee qomti teenya bal'attee waan kana nu fudhatte maashaa Allah. Yoon kaan ammoo afaan keenya ziibbaa afaan keenya waan rabbi irraa dhaamsa kiyya kun nama kheyrii dalagu nama gaarii dalagu ummataaf waan bareeduu dalagu dandeessan gargaara dadhabdan dhiisa hin tuqina gufuutti hin ta'inaa. Gufuu walitti tahuu haa dhiifnu hawaasni keenya. Gufuu tahuu Haa dhiifnu.